Tole akkam jirtu jaallatamoo hordoftoota maatii YouTube channel kiyyaa lafa jirtanitti nagaa fi araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Ani nagaa kooti isin akkam jirtu. Turtiin maal fakkaata? Barnoonni maal fakkaata? Isiniin jedha. Egaa guyyaa har'a kan waliin ilaallu koorsii barnoota barattoota remediyaaliif kenname koorsii fiiziksii waliin tokko jennee eegalla jechuudha. Egaa barattoonni keenya remediyaali fudhattan toora YouTube channel kiyya subscribe gochuudhaan maatii ta'aa irraa hirmaadhaan isiniin jedha. Egaa kallattumaan barnoota keenya tokko jennee har'a waliin eegalla jechuudha. Koorsiin fiiziksii barattoota remediyaaliif qophaa'e chapter 1 part 1 yookaan unit 1 waa'ee vectoriiti. 1.1 vectoriidha. Sanaa booda asitti kan ilaallu waa'ee vectorii, vectoroonni properties isaanii maal fakkaata, definition isaanii maal fakkaata, scalar irraa maal ta'uu isaan godha, ida'uun isaanii maal fakkaata, hir'isuun isaanii maal fakkaata, representation isaanii maal fakkaata kan jedhuudha. Asirratti bal'inaan ilaalla jechuudha. Kallattumaan gara barnoota keenyaatti seenna. 1.1 vectorsiidha. Vector and scalar quantity dha. Jalqaba yeroo hundumaa termoota yeroo eegallu definition isaarraa kaana. Definition is open heat is vectors are the physical quantities defined with both magnitude and direction. Vectors are the physical quantities defined with both magnitude and direction. Kana jechuun maal jechuudha? Vectoroonni yookaan kalqabeeyyonni physical quantity ta'an yookaan wantoota physicala hammaa fi kallattiin ibsamanidha. Hammaa fi kallattii wajjin warra ibsaman fakkeenya acceleration, velocity, displacement, momentum etc. Guula, qaxxaamura, saffisa, momentumii jarreen kun hundumtuu acceleration jechuudha yookaan vectors jechuudha yookaan immoo warra kalqabee kallattii fi hammaan kan ibsaman. Inni lammaffaa scalars are the physical quantities defined only with magnitude. Inni kun immoo maal taddasa godha? Kalqabee fi kal'abee akkuma maqaan isaa ibsu kal'abee jechuun warra kallattii hin qabne yookaan immoo warra kallattiidhaan hin ibsamne yookaan immoo warra amma qofaan magnitude qofaan warra ibsinu jechuudha. Fakkeenya speed, distance, energy, power warra kana unity qofaan ibsinu yookaan immoo amma qofaan ibsina. Fakkeenya fageenya 5 meetira yoo ta'e fageenya 5 meetira nama malee fageenya 5 meetira gara bahaatti gara lixaatti wanti jedhamu jiru. Kanaaf kallattii hin qabu jechuudha. Walumaa galatti garaagarummaan vectorii fi scalarii gidduu jiru inni guddaan directionii dhabuusaa qofaadha. Kallattii qabaachuu fi kallattii dhabuu. Kana dhabuun isaa immoo fiiziksii keessatti gahee guddaa taphata. Gaafa walitti daanu, gaafa walirraa dhibnu gahee guddaa taphata. Isa kana gara fuulduraatti kan laallu ta'a jechuudha. Inni kan biraan paartiin itti aanu representation of vectors dha. Yookaan immoo haala kamiin vectoroota ibsuu dandeenya yookaan immoo agarsiisuu dandeenya. Vectors can be represented into methods. Vectoroota karaa lamaan ibsuu dandeenya. Inni tokko analytical method fi graphical yookaan geometrical method dha. Analytical method yookaan immoo analytical jechuun mathematical method jechuudha. Vectors are represented analytically by a letter with an arrow over its head or with bold face letter. Analytically gaafa ibsinu vectorii tokko vectorii san barreessine mataa isaarra xiyya keenya yookaan immoo qubee jalqaba quantity sana barreessine boldii goona yookaan immoo deddeebinee gurraachessu jechuudha. Kanaaf egaa analytically gaafa vectorii tokko ibsinu fakkeenyaaf acceleration yoo ibsine acceleration kana a mataa isaarra xiyya keenya yookaan immoo a kana boldii goonee barreessine yookaan immoo gurraachessinee barreessina. Kanaaf analytically yookaan xiyya mataarra kaa'uudha yookaan gurraachessu. Graphical method immoo xiyyaan agarsiisudha. Graphically vectors are represented by a straight line and arrow drawn to the scale. Graphically kanaaf egaa vectorii gaafa ibsinu bakka jalqaba irraa kaanee xiyya agarsiisnu sana tailii jennee fudhanna. Akkuma asirraa argaa jirtan bakki jalqaba tuqaan nuyi jalqaba irraa kaanee xiyya sana safarree agarsiisnu tuqaan jalqaba tailiidha yookaan immoo eegee jechuudha. Sanaa booda dhumarra kan jirtu xiyya eegee sana hanga xiyyaatti gidduu sana dheerinni jirtu magnituudiidha yookaan immoo hammaa jechuudha. Dhumarratti xiyya yookaan kallattii isheen gubbaa heedii kallattiin sun immoo directionii agarsiiftu yookaan immoo kallattiitti physical quantity sun jiru kallattii agarsiisti jechuudha. Kanaaf vectoriin
magnitude kallattiin ibsama waan jenneef jechuudha. Inni kan biraa vector addition and subtraction. Vectorii akkamitti walirraa hir'isna, akkamitti walitti hidhuu dandeenya kan jedhu yookaan immoo kaal qabeeyyota walitti hidhuu fi walirraa hir'isuu. The sum of two or more vectors is called resultant vector. Ida'amni kaal qabeeyyota lamaa fi lamaa olii resultant vectorii jedhama. Resultant vectorii yookaan immoo R capital jechuudha. Mataarra xiyya qabaa jechuudha innis yookaan immoo booldi gootanii barreessanii isoo innis. The subtraction is addition of the negative of the vector. Subtraction jechuun yookaan immoo hir'isuun vectorii tokko negative isaatti hidhuu jechuudha. Fakkeenya R'n A minus B on A plus into minus of B jechuudha. Vector addition is not simple algebraic addition of numbers which handled with normal rules of arithmetic. Vector addition in egaa akkuma jalqaba isin kaase callisnee makka lakkoofsa qabu walitti daanuuti. Maaliif seera mataa isaanii qabu. Kallattii waan qabaniif wanti kallattii qabu immoo gaafa walitti daanu seeratti walitti dhaamu qaba. Seerota isaanii yoo satisfying goone waan biraan jalataa jechuudha dogoggora ta'aa deemin keenya. Kanaaf vector irratti sireesii ta'uu qabna. Vector irratti sireesii ta'uu qabna. The laws of vector addition must obey the following rules. Kanaaf ilaalaa inni kun. Seerri inni ittiin vectoroota walitti daanu seerota armaan gadii kana obee gochuu qabu yookaan immoo mirkaneessuu qaba. Inni jalqabaa the resultant of two vectors having the same direction is algebraic sum of the two vectors with the same direction as suppose. Vectoroonni lama directionii wal fakkaataa yoo qabaatan ida'amni isaanii algebraa lakkoofsuma isaanii walitti daanee directionii tokkoon masaa fudhannaa jechuudha. Directioniin isaan jijjiiramu. Directioniin isaa hin jijjiiramu. Maaliif kallattii wal fakkaataa qabu yookaan immoo directioniin isaanii wal fakkaataa taanaan lakkoofsa isaanii yookaan magnitude isaanii walitti daana directionii tokkuma isaa fudhanna. Fakkeenya 8 meter east B'n immoo 6 meter east. N 8 meter east dha, B'n 6 meter east dha. Sanaa booda R'n A plus B'n 14 east ta'a jechuudha. 14 meter east. Kanaaf 6 meetirii fi 8 meetirii qofa walitti daanee directionii isaa east fudhanne tokkuma fudhanne jechuudha. Maaliif kallattiin isaa wal fakkaataa waan ta'eef kun hedduu nu rakkisu. Seerri lammaffaan immoo the resultant of two vectors having opposite direction has magnitude equal to the difference of magnitudes of the two vectors and the resultant has the same direction as the larger vector jedha. Seerri lammaffaan kun maal jechuudha? Vectoroonni lama jiraatanii directioniin isaanii faallaa walii yoo ta'e magnitudiin isaanii walirraa hir'isuu ta'a. Directioniin immoo kan isa guddaa ta'e ta'a. Kan directioniin isaa keessaa guddaa ta'e directioniin kan isaa ta'a jechuudha. Directioniin isa kan isaa ta'a. Fakkeenyaaf example armaan olii yoo ilaalle. Take the above example and subtract B from A jechuudha. B from A. A B irraa yoo hir'isne B A irraa yoo hir'isne A plus of negative B ta'a jechuudha. Kanaaf 2 meter east ta'a jechuudha. 2 meter east ta'a subtraction isaanii immoo. Seerri sadaffaan the resultant of the two vectors acting at right angle with each other is obtained using Pythagorean theorem. The resultant of the two vectors acting at right angle with each other is obtained using Pythagorean theorem. Right angle gaafa Pythagorean theorem fayyadamna. Pythagorean theorem kun egaa maal jedhama? Waan kutaa gaditti ilaalaa turtanii kutaa 9 hanga 12tti mathematics irra jira, physics irra jira. Pythagorean theorem maal jedha? Adjacent to square qixxeeta opposite to square plus hypotenuse to square qixxeeta adjacent to square plus opposite square dha. Seeruma sanaa jechuudha asitti apply kan goonu. Here we use either triangular method or parallelogram methods. Triangular method is the way of joining the vectors head in a certain order. The vectors drawn from the tail of the first vector to the head of the last vector is the resultant vector. Asitti egaa Pythagorean theorem fayyadamuudhaaf meetodii lama fayyadamuu dandeenya. Triangular method fi Pythagorean method fayyadamuu dandeenya. Asitti egaa triangular method maal jedha? Triangular method the way of joining vectors head in a certain order. Head vectorii tokko kan mataa vectorii tokko certain order jechuun orderii murtaa'e wayin bifatti wal quunnamsiisnudha. Fakkeenya vector A akkuma si argaa jirtan heading vector A tailii vector B faana wal quunnamee jira yookaan immoo mataan vectorii A eegee vectorii B faana wal quunnamee asitti 90 degree uume jechuudha. Right angle kan uume
bakkatti veektar A fi B wal quunnaman sanaa booda veektariin teeyilii veektar A dha AD veektar B faana wal quunnamu immoo riizaltaanti veektarii jedhama. Riizaltaanti veektarii jechuudha. Parallelogram method immoo drawing the vectors from the same origin and the complete the parallelogram. The resultant vector is the diagonal of the parallelogram. Inni kun immoo diagonaalii uumaa jechuudha. Diagonaaliin sun maal godha? Triangilii bakka lamatti baasaa jechuudha. Parallelograamii kana yoo ilaaltan asirratti arriin gidduu isaanii jira. Veektaroonni veektaroota lamaanii sanaa booda triangilii lama nuu kennaa jechuudha. Amma gaa kan ilaallu sirraa resultantiin isaa maal fakkaataadha? Resultantiin isaa r squarein a square plus b square plus 2ab cos theta 2ab cos theta sababni isaa angilii waan qabuuf 2ab cos theta dha. Asitti gaa cos theta 90 degree waan ta'uuf cos of 90 degree 1 dha 0 dha. Cos of 90 degree 0 dha. Kanaaf a square plus b square qofaatu nu ofa jechuudha. Kanaaf r squarein a square plus b square dha. So r maal ta'a? Radical of a square plus b square ta'a. Kanaaf 8 meter square plus 6 meter square radical 100 waan ta'uuf 10 meetiriidhaan ba'a jechuudha. Radical jala. Kanaaf resultant vectorin keenya 10 meetiriidha jechuudha. The direction of r is obtained using the trigonometry. Asitti gaa resultant asitti kan arganne magnitude isaati. Direction isaa miti. Direction isaa ammoo argachuudhaaf maal fayyadamna? Tan theta fayyadamna. Kan r tan theta fayyadamna. Tan theta opposite over adjacent dha. Norm of b over norm of a yookaan immoo magnitude vector a over magnitude of vector b over vector a jechuudha. Opposite kan jennu gaa thetaan bakka kanatti theta kanaaf fuula ishee fuuldura kan jirtu vector b kun opposite a kun immoo adjacent dha. r kun hypotenuse dha jedhama. r in hypotenuse dha. Kanaaf tan thetaan tan inverse of b over a tan inverse of 6 over 8 36.87 degree centigrade degree ta'a jechuudha. Kana scientific calculator fayyadamtanii argattu. Scientific calculator tan inverse of 6 over 8 maal ta'utan 36.87 isiniif baasaa jechuudha. If the two vectors inclined at some angle theta, we use the value of the cos of the given angle to find the resultant. Asitti gaa yoo thetaan 90 degree irraa adda ta'e gatii cosii theta keenya galchina. Fakkeenyaaf thetaan 50 degree taanaan bakka cos of 90 degree cos of 50 degree galchina. Yeroo sana a square plus b square bichaan ta'u jechuudha. Twice of ab cos of 50 degree dabalataa jechuudha. Kanaaf yeroo sanas gaa maal akka ta'u bakka buusnee ilaalla. NB jedhesitti if the vectors form a closed polygon when joined head to tail in a certain order, the resultant is 0 or null vector. Asitti maal jedha vectoron yoo closed polygon closed human when joined head to tail in a certain order. Kunimmoo head to tail deebi'anii gaafa bakka kanarra deebi'anii gaafa wal tuqan jechuudha. Yeroo sana resultantiin isaanii 0 ta'a yookaan immoo null vector jedhamu. Null vector jechuun vectorii magnitude isaa 0 ta'e jechuudha. 0 vector jechuudha. 0 vector jechuun vectorii magnitude isaa 0 ta'e jechuudha. Two or more vectors are equal if and only if they are ishin kun qabxii ijoodha. Ishin dhumarraa kun two or more vectors are equal if and only if vectoroonni lama wal qixa jechuu kan dandeenyu yoo the same physical quantity ta'an. Fakkeenyaaf acceleration velocity momentum yoo ta'an. Inni lammaffaan have the same magnitude wal qixa yoo qabaatan. Inni sadaffaan have the same direction kallattii wal fakkaataa yoo qabaatan. Yoo wantoonni kun sadan satisfy hin taane vectoriin tokko wal qixa jechuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf egaa vectoroonni kennaman tokko wal qixa ta'uudhaaf wantoonni kun sadan murteessoodha jechuudha. Walumaa galatti egaa barnoonni keenya irraa fakka introduction itti qabanne yookaan immoo seensa barattoota remedialitiif fiiziksii kan qabanne kana fakkaata. Yeroo itti aanu kutaa itti aanu irraa qabne yookaan immoo paartii kanaa booda jiru irraa qabne bal'inaan gaaffilee adda addaa worksheetii waan gaaffisanetti ta'e hundumaa asumaan hojjechaa deemna jechuudha. Isin immoo waan isin hin galle gaafachaa yaada keessa yookaan qoiqa keessa nuuf kennaa. Wanti kun otoo bifa kanaan itti nuuf fufee akkaataa kanaan otoo nuuf sirratee waan jettan yaada keessa naaf kennaa adeemtu. Anis yaada keessan fudhee waan isin jettan hojjechuuf qophiidha. Sababni isaayyuu
asirratti kan hojjechuu danda'u yaada keessa waan sin jettan amma danda'ametti fedhii keessaniin hojjedha waan ta'eef kanaaf yaada keessanaaf qooduu dagatinaa. Tura YouTube channel kiyya subscribe godhaa, hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jedha. Har'aaf asuma irratti dhaabna hanga kutaa biraatiin walitti deebinutti nagaa ta'a, nagaan naaf tura.